qeen Oromoo nagaatti deebi'uu qaba. Qee Oromoo nagaatti deebisuudhaaf mootummaan waan kamiifuu qophaa'edha. Karaa nuyi yaalle hin jiru. Ijoolleen bosona jirtu kun waan isaan bosona keessa isaan deebisu tokko sababni tokko hin jiru. Waan Oromoo fayyadu tokko keessa hin jiru. Waan barbaachisu hunda kompromaayis goonee waan Oromoon qabu kenninee sadarkaa Oromoon danda'utti goonee fuuldura tarkaanfachuudhaaf qophaa'edha. Jarri kun qe'ee Oromoo gaaga'anii diinaaf karra saaqu malee wanti biraa waan isaan fidan hin jiru. Oromoo laala. Haadha Oromoo, jaarsa Oromoo sana laala. So nama dhuunfaa haa ta'u, gareedhaan haa ta'u, abbaa barbaadda fidaa waan sin jettanii hin fudhanname. Kanaaf mootummaan karaa nagaatiin dubbii kana xumuruudhaaf qophaa'edha. Karaa nagaatiin alas dubbiin kun hin xumuramu. Karaa sanii ala karaan jirus karaa nu fayyadu miti. Haa cufnu boqonnaa kana. Ammas abdii haa ta'u, maroo haa ta'u, abbaa barbaade haa ta'u. Ana faana achitti dubbachuu barbaadu taanaan nan naqaani bakka isaan jiran. Galatooma ulfaata.